Harka fuunee akka mul'atan kabajamtoota daawwattoota keenya kan daawwataa jirtan kun F5 dha. F5 ammoo yeroo oduuf odeeffannoo isin itti himnu bira geenyetti jirra. Oduuf odeeffannoo guyyaa har'aa isin itti himuudhaan isin faana kan ta'u ani Abboo Maqaasoo akkasumas Sooniyaa Muhammadii fi daayirektara kan nu faana jiru ammoo Seenaa Lammiidhaati. Hamma xumuraatti nu faana ta'aa isin jenna. odeeffannoowwan waqtaawaa ta'an qabanneeti as istiidiyootti argamneeti jirra. Mee odeeffannoowwan biyya keessaatiin osoo eegallee bareeda. Odeeffannoo biyya keessaa qabattee dhuftee naa eegalu. Tole odeeffannoo biyya keessaatiin kan nuti eegallu itti aanaa muummee ministeeraa fi ministeera dhimma alaa obbo Dammaqaa Mokonnin mootummoota gamtoomanitti itti waamama koomishinii olaanaa mirga namoomaa olaanaa ta'an wajjin dubbii kan taasisan isaan turan jechuudha. Wajjin marii taasisaniitiin kan isaan jiranii obbo Dammaqaan hojiilee eegumsa mirga namoomaa keessumattuu naannoo Tigraay wajjin wal qabateetiin ture irratti Itoophiyaa keessatti kan taasifamaatiin ture irratti dhaabbaticha dinqisiifataniitiin kan isaan jiranii hariiroo gaarii Itoophiyaa fi dhaabbaticha gidduu jirus akkasumas ammoo kanaan booddees waan jiru irratti cimee akka itti fufus abdii qaban himan ibsaniitiin kan isaan jiran. Kanuma wajjin qabasiisee jechuudha. Ministeerri Haajii Alaa gorsaan ministeerri Haajii Alaa akkasumas ministeerri dhimma alaa ambaasaadar Diinaa Muftiidhaas guyyaa kaleessaa gaazexeessotaaf ibsa kennaniiti kan isaan jiranii. Ibsa isaanii ammoo qabxiilee hedduu kan kaasanii waa'ee hidha haaromsaa irratti kaasaniiti kan isaan jiranii. Akkasumas filannoo marsaa jaffaa akkasumas ammoo dhimma naannoo Tigraay walitti wal qabatu irratti kan isaan dubbatanii dhaabbanni mootummoota gamtoomanii ejjennoon isaan waa'ee naannoo Tigraay irratti qaban isa sirrii akka ta'e ambaasaadar Diinaa Muftiidhaa kan ibsaman jechuudha. Kun birmadummaa Itoophiyaadhaas kan kabajisiisee fi odeeffannoo sirrii akka ta'ee fi ragaa qabatamaa wajjin kan isaan ibsan jechuudhaan ministeerri dhimma alaa kun himaniitti kan isaan jiran jechuudha ambaasaadar Diinaa Muftiidha. Dhimmi biraa dhimmi isaan kaasan ammoo keessumaayyuu haala naannoo Tigraay wajjin wal qabasiiseeti naannoon Tigraay yeroo ammaa kana keessatti akkuma beekamu erga waraanni sun raawwatee asitti gaagamiinsi hedduu dhufaati jira. Kanarratti ammoo dhaabbileen hedduu ammoo odeeffannoowwan hedduu baasaati kan isaan jiranii. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanis kan duuka bu'eeti kan isaan ibsa baaseeti kan inni ture jechuudha. Isaanis kana kan mirkaneessanii. Inni biraa waa'ee COVID-19 kan dabarru COVID-19 keessumaayyuu biyya keessatti gaagama cimaa gaggeessaati kan jiru. Biyyoota addunyaa adda addaa keessattis rakkoo guddaa ta'eeti kan itti fufeeti jiru. Mee waa'ee COVID kan biyya keessaa eegallu. Egaa waa'ee COVID wajjin wal qabateetiin akkuma addunyaatittis ta'ee akka biyya keenyaatittis dabalaatiin namoonni vaayirasii koronaatiin qabamaatiin jiran haalaan daran dabalaatiin kan deemaatiin jiran keessumattuu immoo namoota qabaman caalaas immoo namoonni lubbuun isaanii darbaatiin jiru guyyaa hanga guyyaatti dabalaatiin kan deemaa jiru. Yeroo adda addaatti nuti nun qabu jedhanii namoonni amanaatiin turanis yeroo ammaatitti qabamanii yeroo isaan kutaa wal'aansaa keessa isaan itti turanii fi akkasumas immoo kutaa addaatitti adda of baasanis jira. Inumaayyuu akka biyya keenyaatti seerri jabaan ta'e tokko yoo jiraateetiin jedhe malee kana booddee wanti jiru xiqqoo sodaachisaas ta'uu danda'a. Namni guyyatti 30 ol hanga 40tti yeroo itti lubbuun isaa darbaatiin jirudha. Egaa kanuma wajjin wal qabateetiin akka Itoophiyaatti hanga ammaatitti jechuudha namoonni COVID-19 qabamaniitiin jedhan 254,044 gaheetiin kan inni jiru. Egaa kun lakkoofsa guddaadha akka biyyattiitti kan galmaa'aatiin jiru. Namoonni dhukkuba vaayirasii koronaa kanaan qabamaniitiin ammoo lubbuun isaanii darbeetiin jedhee guutumaan guutuutti jechuudha hanga har'aatitti kan jiru wajjin 3,605 gaheetiin kan inni jiru. Namoonni vaayirasii koronaatiin qabamanii ammoo guutumaan guutuutti irraa dandamataniitiin jedhan 1,195,547 gaheetiin jira. Egaa akkuma koronaa vaayirasiin qabamaatiin jiran ammoo irraa dandamataas kan isaan jiranii dabalataan ammoo COVID-19 kan inni akaakuun haarawaa isaas biyya keenya argamu wajjin wal qabateetiin tamsaasni isaa dabalaatiin kan deemaatiin jiru. Egaa kun ammoo of eeggannoo tokkoon keenya taasisuu qabnu kan nutti akeekaatiin jiru waan ta'eef biyyoota adda addaa fudhachuu dandeenya. Ameerikaan kana dura biyyoota COVID-19 qoramaa turte keessaa isee tokkodha. Egaa wantoonni sunniin gara biyya keenyaattis waan dhufaa jiru waan fakkaataa jiruuf egaa of eeggannoo barbaachisaa ta'e hundaa taasisuun dirqama jechuudha. Asirratti jechuudha waa'ee COVID kana yeroo kaasnu yeroo kana hakka
baay'eedhaan kan saffisaan inni kan nama ajjeesaati kan jiru keessumaayyuu gama hindii faas ta'uutti oduu gaddisiisaadha guyyaa guyyaan kan dhageessu ammas of eeggannoon hawaasni keenya godhaati jiru baay'ee gadi bu'aadha keessumaayyuu yeroo ammaa kana dhukkubni kun manneen barnootaa adda addaa keessa deebanii banamuu wajjin wal qabatee bakkeen taaksii adda addaa daandiiwwan adda addaa keessatti namoonni maaksii kaawwatanii fi harka isaaniitti saayinitaayizarii fayyadaman gadi bu'aati jiru keessumaayyuu jalqaba irratti ni yaadatte yoo ta'e biyya keenya keessa jechuudha akkuma koovid dhagahameen namoonni maal godhaa akka turan ni beekna iddoo adda addaatti harka dhiqannaadhaaf yeroo isaan qopheessan tola ooltummaadhaan namni walirraa siquu akkasumas waan adda addaatti baay'eedha kan akti godhaati kan turani booda immoo barataatti ofitti fudhataatti erga dhufanii booda dhukkuma kanalles dagatanii maaksis hin kaawwatanii yoo ati kaadhu jettee malee kan hin kaawwanne namni baay'een jira jechuudha hamma ati kaadhu jettutti malee hin kaawwatan kun ammoo sadarkaa itti walitti bu'anis ni mul'ata inumaayyuu geejjibas yoo fudhanneetiin hin jenne taaksii tokko keessa yeroo sanitti namni teessoo tokko irra taa'aatiin kan inni ture yeroo ammaa kanatti immoo teessoo namni sadii irra taa'u namni lama irra taa'u irratti nama sadiitu taa'aatiin hin jira taaksiinis akkuma baratametti kan inni fe'aatiin hin jiru kafaltiin ati kafaltu isuma duraa saniin qixa ta'eetiin garuu immoo of eeggannoo koovidiif jedhameetiin wanti taasifamaa jiru tokko illee hin jiru gamanaanis qaamni dhimmi ilaallatu osoo waan kanarratti waan kanarratti jechuudha keessumaayyuu biyyi keenya keessumaayyuu oksijiinii fa'a jechuudha manneen yaalaa baay'ee keessatti oksijiiniin gaatiin argamu beekamaadha sababiin isaa wanti kunniin talaalliin kennamu kunillee jechuudha gatiin isaa qaaliidha kanas argateetti namni itti fayyadamu lakkoofsaan gadi bu'aadha keessumaayyuu marsaa lammaffaadhaan AstraZeneca biyya kana keessatti kennamuuf akka ta'aa jirus odeeffannoo tokko arganneetu ture haa ta'u malee nama meeqatu argata AstraZeneca kan jedhamu kanas jechuudha dhukkuba kanaan fayyisuudhaaf talaalliiwwan kennamaa jiran kana argachuudhaaf namootuma carraan isaanii gama hooggansaa keessa jiranii fi namootuma olaanoo ta'an yoo ta'e ala namoonni miiliyoona hedduutti lakkaa'aman dhukkuba kanaan yoo qabaman iyyuu talaalli isaan argatan kun hin jiru jechuudha. Kanaaf of eeggannoodha kan nama baasu. Of eeggannoo gahaa gochuudhaan lubbuu ofii baraaruun gahaadha kan nuti jennu mee gama dhimmoota Afrikaa keessa argannetti yogguu dabarru ammoo waa'ee Somaaliyaatti kan argannu biyyi ollaa keenyaa Somaaleen erga farmaajoon aangoo dheereffatanii booda gaagamatti kan isaan seentanii amma immoo farmaajoon aangoo hin dheereffadhu amma dhiibbaan natti ba'atee jira nagaya kan isaan jedhanii mee asirratti odeeffannoo qabdu. Keessumattuu egaa Soomaaliyaan aangoo filannoo taasisuudhaaf turte filannoo taasifamuuf ture kana sababa adda addaatiin akka hafu taasifameetiin aangoo isaanii waggoota lamaaf kan isaan itti dabalatanii kanuma wajjin wal qabateetiin egaa namoonni yookaan ammoo gareen biraa garee wal qooduudhaan wal waraanuu eegalanii wal waraansa kanarratti ammoo meeshaa gurguddatu ture kanuma wajjin wal qabatee uummannis naannoo san tureetiin jedhe gara godinoota biraatitti kan isaan bakka nagaa qabutti kan isaan deemaa maatiin turani egaa kanuma wajjin wal qabatee haala kanaan daran kan rifataniitiin jedhan jechuudha pirezidaantichi dafaniitiin TV biyyattiitti dhiyaachuudhaan aangoo dheereffachuuf ta'an san akka dhiisaniitiin jedhan kan isaan himaniitiin jedhan keessumaayyuu akkaataa waliigaltee bara 2020 kaasanii jechuudha jalqaba biyya san keessatti gosaan kan isaan filatamanii bakka buutonni gosaa jechuudha gara electoral collegeetti kan isaan ol guddatanii achi keessa ammoo pirezidaantiidha kan filamu ture haa ta'u malee farmaajoon akkasumaan seera ofii isaaniitiin jechuudha waggaa lamaaf kan isaan aangoo dheereffachuuf ture haa ta'u malee dhiibbaan biyya keessaaf biyya alaatti kan inni itti fufe gareen pirezidaantii faana hiriiruu fi gareen pirezidaantii mormu bakka lamatti wal qooduudhaan magaalaa Maqdishoo keessatti jechuudha kan isaan walitti dhukaasaatti kan isaan turani boodarra isaanis haalli kun gaarii akka hin taane hubatanii jiranii keessumaayyuu nuti isaasiin dura akkuma kaasaatti turre dhaabbanni mootummoota gamtoomanii Ameerikaa akkasumas UK faati jechuudha embaasiin isaanii akkasumas Afrikaa Unioniinis itti dabaluudhaan dhimma isaan kaasan kun waan fudhataman qabne keessumaayyuu Somaaleen dachee shorokkeessonni baay'een keessa socho'uun beekamtu Al-Shabaab faati naannoo sanitti jechuudha waggoota hedduuf Somaaliyaa burkuteessaati kan isaan turani booda Somaaleen gara dirree dimokiraasiitti akka dhuftu wabii waan irraa qabaniif wanti kun kan isaan jalaa fashaalee itti fakkaatee ture haa ta'u malee amma pirezidaantichi Muhammad Abdullahi Farmaajoon murtii sirriidha akka murteessanidha miidiyaaleen kan gabaasaatti kan jiran keessumaa hooggantoonni Afrikaadha dhimma kana irraa barachuuti qabani fakkeenya guddaa fudhachuu qaban fincilli uummataa yeroo OE ka'etti bakka uummanni kiyya eegan barbaanne murtii sirrii murteessee dhiiseera yoo jedhan kun waan jajjabeeffamuu qabudha jechuudha. Keessumattuu kanneen isaan dhaaman keessaa tokko nagaa fi tasgabbii hawaasa Somaaleetiif
ta'uu qaba kana irratti hojjetamuu qaba jechuudhaan kan isaan jedhani dabalataanis sanbata dhuftu paarlaamaa biyyattiitti dhiyaachuun filannoon akkaataa fulbaana 17 bara 2020 irratti walii galameen akka raawwatamuuf dubbachuu isaanii ni dubbatu jedhameetiin kan inni eegamu jechuudha lola kanaan ammoo humnoota federaalaa fi humnoota naannoo akkasumas ammoo mormitoota kanneen ta'an gidduutti waraana guddatu kan inni ta'eetiin jiru guyyootan dabran keessa kanaan ammoo lammiilee nagaa irratti tarkaanfiiwwan hedduutu kan fudhatameetiin jedhan lammiileen hedduun yoo du'aan boqotaniitiin jedhan kanneen biraa ammoo magaalatti gadhiisaniitiin baqataniitiin kan isaan jirani kanaaf ammoo dafaniitiin murtee akkasii murteessaniitiin aangoo odeeffannoo OAdha jechuudha kabajamtoota daawwattoota keenya kan daawwataa jirtan kun odeeffannoodha ammas qabxii keenya biyyuma gaanfa Afrikaa kana kan taate gara Sudaan kibbaatti kan dabarru Sudaan kibbaa jidduu kana keessumaa dhaabbanni mootummoota gamtoomanii ibsa waliigalaa biyyoota hedduu irratti kan isaan baasaniitii jiran jechuudha ibsa isaan kennan keessumaa waa'ee Sudaan kibbaas kan isaan tuqaniitii jiran jechuudha mee qabxiilee Sudaan kibbaa irratti qabxii tokko kaasiti akkasumas waa'ee dhaabbata mootummoota gamtoomanii qabxiilee baay'eedha kan isaan qabataniitii miidiyaalee fi biriifii kan isaan kennaati turan qabxiiwwan itti aanuunis ni kaasa. mootummoonni gamtooman qabxiilee hedduu irratti marii taasisaniitiin kan isaan jiranii akkasumas ammoo sodaa biyyoota adda addaa irratti qabanis ibsaniitiin kan isaan turani kanuma wajjin wal qabatee Sudaan kibbaa erga biyya of dandeesse taateetiin jettee bubbulteetiin kan isin jirtu bara 2011 keessaa kan isin biyya of dandeesse taateetiin jettee haa ta'u malee deebi'aniitiin wal waraansatti kan isaan ce'anii wal waraansa saniin boodammoo waliigaltee waliif mallatteessaniitiin kan isaan turani haa ta'u malee waliigalticha bifa kamiin raawwata haala kamiin raawwata kan jedhu irratti wanti ifa ta'ee haga ammaatti hin jiru harkifannaa guddatu kan jiru kanuma wajjin wal qabateetiin egaa baay'ee sodaa qaban UN ibseetiin kan inni jiru. Akkuma beekamu Sudaan kibbaa akkuma jettee jechuudha bara 2011 walabummaa ishee Sudaan irraa kan fottotte yeroo san keessumaayyuu biyyi xiqqoon Afrikaatti hundooftetuni abdii guddaadha kan biyyoonni Afrikaadha hedduun akkasumas biyyattiin lammiileen biyyattii keessaas kan abdii irraa horataate turani abdii isaanii maalidha keessumaayyuu biyyattiin biyya uumamaan qabeenya uumamaa qabdu jechuudha nadaajii yookiin boba'aa jechuudha boba'aa qabdi boba'aa kanaan ammoo biyyattiin sun ni jijjiiramti guddina guddaas fiduu dandeessi jedhaniiti kan isaan eeggataati turan jechuudha lammiileen biyyattii akkasumas biyyoonni addunyaa adda addaa boodarra dubbiin akkas hin taane faallaa kan deebite gosaan keessumaayyuu gosa Nuweerii fi gosa biraatiin kan garaagaratti wal qoodanii isaan wal waraanaatti turani Salva Kiir fi Riek Machar jidduutti jechuudha lammiileen gara 400 ol taanis akka ajjeefamanidha waraana wal waraanii obboleeyyan Sudaan kibbaatti taasisaniini bara 2018 akkasumas bara 2019 darbe keessa immoo waliigalteewwan hedduu kan isaan mallatteessanitti kan turani keessumayyuu nageenyi akka dhufuuf tokkummaan biyyatti seenaa akka deebi'uuf akkasumas Sudaan wajjinis jechuudha biyya Sudaan ollaa isii taate wajjinis waliigalteen akka dhufu kan isaan taasisanitti turani waliigalteen sun ammoo kan harkifataatti dhufe tokko malaamaltummaan keessa akka malee kan daddabaatti kan dhufe jechuudha malaamaltummaan Sudaan keessatti malaamaltummaa qofa osoo hin taane biyyattii keessatti ammas waraana leenjisuudhaan qaamoleen baay'een akka uummanni biyyattiidha humna waan gahaa ta'e argannetti kan isaan wabii jireenya gahaa akka jiran kan isaan godhaatti jirani kun ammoo rakkoo guddaa akka ta'edha dhaabbanni mootummoota gamtoomanii hojiitti hiikamuu dhabuun waliigalteelee yeroo san taasifamanii sun sodaa keessa akka isaan seensiseedha. Waraanni kun deebi'ee akka hin kaane sodaa qaban kan isaan ibsa jechuudha dhaabbanni mootummoota gamtoomanii sodaan isaan ibsa keessaa tokko maalidha waraanni kun deebi'ee yoo qe'ate lammiileen biyyattii miiliyoona 1.8 itti lakkaa'aman wabii jireenyaa gahaa ta'e akka hin arganne kan isaan taasisu kan isaan jedhan jechuudha. Dhimmi biraa dhaabbanni mootummoota gamtoomanii ibsa kenne dhimma Yemeniiti. Dhimma Yemenis ni yaadatta yoo ta'e Yemenis waggoota hedduudhaaf waraana keessa kan isheen turte kun ammoo rakkoo guddaa fi bowwoo mataa dhaabbata mootummoota gamtoomanitti ta'eeti kan inni ture bowwoo mataa qofa osoo hin taane lammiileen biyyattii akka biyya baqatan akka beelaan akka ajjeefaman akka buqqaafaman ta'aniiti waggoota hedduuf kan isaan turani kanuma wajjin wal qabatee dhaabbanni mootummoota gamtoomanitti ergamaan addaa Yemen namni maqaan Maartin Giraachin jedhamu daawwannaa guyyaa lama gara Egypt kan isaan deemanii yeroo Egypt ga'anitti ammoo ministeera dhimma alaa Egypt Saamii Shakureen akkasumas liigii Arabaatti barreessaa kan ta'anii Ahmed Abu Al-Gatir nama jedhamu wajjin dhimma Yemen bal'inaan kan isaan waliin mari'anni kan isaan jedhani keessumaayyuu akkasumas itti dabaluudhaan lammiilee Yemen kanneen
Ijipti keessa jiran barreessitoota gaazexeessota akkasumas lammiilee Yemen ta'anii kanneen dhimma siyaasaa hojjetan wajjin kan marii guddaa taasisanii buqqaatonni 20,000 ta'an yeroo har'aa kana Yemen keessaa buqqaanii biyyoota adda addaa keessa kan jiran kaawwan ammoo kan ajjeefaman baay'ee akka ta'edha. Dhimma kana hojiitti hiikuudhaaf dhaabbanni mootummoota gamtoomanii ergama addaa garas erga hojjetaa akka jirus kaasaniitti kan jirani. Mee dhimma Kongoodhaa kaasiiti qabxii itti dabarra jechuudha. Kongootiin Kongoo keessattis akkuma beekamu Covidis dabalatee Ibolaanis dabalatee akkasumas dhibeen malaaraa jedhamu dhibeen busaafaas akka jirudha. Mee qabxii qabdu achitti kaasa. Egaa waa'ee busaa wajjin wal qabsiisnee yoo ilaalleetiin hin jenne keessumattuu Afrikaa irratti baay'ee akka hammaatuudha kan ibsamu kan beekamus keessumaayyuu Afrikaa keessaa immoo biyya Koongoo keessatti yeroo adda addaatitti waggaa waggaadhaan weerarri isaa ka'eetiin yeroo namoota hedduu galaafatuudha kan argisiisu. Kanuma wajjin wal qabatee immoo COVID-19 jira. COVID-19 cinatti ammoo Ibolaanis jira. Ibolaan ammoo yeroo itti baduudhaaf jedhetti deebi'ee ka'uu isaallee ragaan baheetiin kan inni ture. Kanuma wajjin wal qabateetiin egaa biyyattiin dhukkuboota garagaraatiin gaaga'ama keessa seenaatiin kan isiin jirtu. Keessumaayyuu daa'imman xixiqqoo irratti kan inni dhiibbaa guddaa geessisu dhukkubni busaa ammoo dhukkubni busaa egaa of eeggannoo isaanii hamma isaan danda'anii ol yeroo itti ta'eetiin namoota hedduu jalaa ajjeesuu daa'imman hedduu yeroo inni itti hubus ture. Kanuma wajjin wal qabateetiin egaa dhaabbanni mootummoota gamtoomanii kanas sodaa qaban ibsaniitiin irratti mari'ataniitiin kan isaan jiranii. Akkuma beekamu jechuudha dhaabbanni mootummoota gamtoomanii dhimmoota adda addaati kan inni baay'ee kaaseeti biyyoota adda addaa keessa walitti bahuudhaan dhimma baay'ee kan mari'atu. Dhimmi malaariyaa kunis baay'eedha jechuudha. Dhimmi busaa kuni keessumaayyuu lammiilee miiliyoona 16.3 ta'u talaallii kennuuf akka ta'edha dhaabbatichi kan ibse. Talaallii kanaaf ammoo maddeen galii adda addaa ta'an walitti qabuudhaan maddeen galii adda addaa ijaaruudhaan biyyattii keessatti akka talaalliin kun kennamu kan isaan eeran jechuudha dhaabbanni mootummoota gamtoomanii jechuudha. Itti dabaluudhaan ammoo asumatti jechuudha malaariyaan kun keessumaayyuu biyyoota seentiraal Afrikaa ta'an baay'ee keessatti ni hammaata. Hammaachuu saniin booda akkuma ammaatti jalqaba kaaste Covid kun ni jira. Covid irratti dhibeen biraan ni jira akkasumas gaagama siyaasaa jira. Warroonni siyaasaatiinis wal waraananii akkasumas lammiileen biyyattiidha. Hedduun isaanii harka qallummaa keessatti akka kufan taasisaniitti kan isaan jirani. Deeggarsi namoomaa baay'ee osoo hin taasifamne ta'ee lammiileen Afrikaa kanneen jiddu galeessa biyyattii keessa jiran baay'een isaanii hongeedhaan dhumuu danda'anidha. Hamma jedhutti gabaasaaleen bahan kanneen mul'isu. Dhimmi biraa dhimma Cote d'Ivoireedha. Dhimma Cote d'Ivoire irratti qabxii qabdumi. Cote d'Ivoire keessumattuu ganna kana wajjin wal qabateetiin yeroon itti aksidentiiwwan adda addaa balaawwan tiraafikaa adda addaa yeroon itti mudatudha. Kanuma wajjin wal qabateetiin manneen barnootaa leenjisummaa konkolaachisummaa irratti bobba'aniitiin jedhan akka ogguraman taasisteetiin kan isiin jirtu. Kunis sababa balaan tiraafikaa kun hammaachaa biyyattii keessatti hammaachaatiin dhufeef kan ammoo gara biyya keenyaatti yoo as dabarreetiin ilaalleetiin jenne guyyatti namoota meeqatu dhumuu danda'a balaa tiraafikaatiin sooshaal miidiyaa irratti ilaalaatiin jira miidiyaa irratti immoo yeroo darbeetiin bahuu ni mul'ata. Kanuma wajjin hammam xiyyeeffannoon itti kennameetiin jira. Manneen barnootaa konkolaachisummaadha biyya keenya keessa kennanii hammam qulqullina qabu jennee yoo kaasne kun gaafii tokko kan nama gaafachiisu namoonni mallaqa qabu qofaatu eeyyama konkolaachisummaa kan argatu jedhama yeroo baay'ee. Kun ammoo barumsa guddaadha Cote d'Ivoire irraa biyyi keenya barachuu kan qabnu jennee nutis akka odeeffannootti kan qabanne sababiin isaa maalidha? Balaa tiraafikaa lubbuu qaalii hedduu kan balleessu ijoollee daa'imman ta'an akkasumas guddaa xiqqaa hin jedhu nama kamuu hin jedhu yeroo ammaa keessumaayyuu yeroo roobni dhufaa jiru jechuudha bokkaan dhufaa jira. Bokkaa kana wajjin wal qabatee ammoo lafti mucucina adda addaa ni uumama daandiin qulqullina dhabuu ni danda'a namoonni ga'umsa qabu yoo hin konkolaachisne ta'e ga'umsi isaanii cimaa ta'e yoo hin konkolaachisne ta'e balaan tiraafikaa hammaachuuti kan isaan danda'ani. Cote d'Ivoire's waan kana lafa kaateetii miti kan akkana goote biyyattii keessatti balaan konkolaataa guyyaa guyyaatti uumamu lubbuun lammiilee hedduu irra deddeebiidhaan darbuu wajjin wal qabeeti CTGN kan inni gabaaseetii jiru jechuudha. Itti dabaluudhaan maal jedhee keessumaa
keessumaayyuu biyyattii keessatti manneen barnootaa konkolaachisummaa kennan asiin dura bal'aadha kan ture. Bakkuma adda addaatti akkuma amma biyya keenya keessatti ta'u jechuudha. Namoonni baay'een namootuma konkolaataa tokko lama qabanii fudheeti kan eeyyama baasee namaa kennu. Inni kun ammoo yoo kun akkas ta'e namoonni konkolaataa oofan eeyyama gahaa osoo hin qabaatin eeyyama hamma tokko nama jajjabeesse konkolaataa seeraan qabachuu osoo hin dandeenye baaniiti kan isaan oofanii kun ammoo balaa uumaati jira jechuudha. Sodaa kanarraa kan qabu kan ka'edha kan isaan kennanii. Inni biraa dhimma Sudaan itti kan deebinu Sudaan keessumaayyuu hidha haaromsaa wajjin wal qabate jechuudha. Maal ministeera dhimmi alaa biyyattiidhaa gara biyyoota Afrikaa miseensa gamtaa Afrikaa ta'an shanitti kan isheen ergiteetii jirtu kan odeeffannoon jedhu. Biyyoota kanneen keessaa biyya akka Democratic Republic Congo, Kenya, Rwanda fi Ugandaan keessatti argamu. Ni yaadattoote keessumayyuu ministeera dhimma alaa Sudaan miidiyaalee biyyattii keessatti irra deddeebiidhaan kan isaan kennu. Itoophiyaan waan hidha haaromsaa guuchisuu irratti jechuudha. Kallattiin isheen qabattee jirtu sirri waan hin taaneef ilaalcha kennu yookiin ammoo opshinii nuti qabannee jirru biyyoota kaniif ibsuu fi kan deemne kan jedhan ministeerri dhimma alaa Sudaan jechuudha. Haaromsaa wajjin wal qabateetiin Suudaaniif Masrii yeroo adda addaatti yaada isaanii wayita jijjiiran marii irratti immoo wayita isaan marii isaanii hin fudhannetu mul'ataatiin ture. Kanuma wajjin wal qabateetiin Itoophiyaan immoo ejjennoo isee olaanaan gamtaa Afrikaatiin karaa gamtaa Afrikaatiin mariin kun itti fufuu qaba kan jedhudha. Kanuma wajjin wal qabateetiin mariin kun gara gamtaa Afrikaatti as deebi'aatiin kan inni jiru. Egaa gara gamtaa Afrikaatti deebi'uu akka qabudha Suudaan irra deddeebiidhaan kan ibsu. Gama Aljeeriyaattis yoo dhufne Aljeeriyaan Itoophiyaa wajjin gama qabeenya bishaanii irratti akka waliif hojjechuudhaaf fedhii akka qabdu beeksisuusi ambaasaaddarri Itoophiyaatti Aljeeriyaatti ergamaan addaa mootummaa federaalaa fi ambaasaaddarri Itoophiyaa Nabiyaat Geetaachoo fi ministeera bishaanii fi bishaanii Aljeeriyaadha Profeesar Mohib Mustafaa Kamaal waliin hariiroo biyyoota lamaanii gidduutti mari'achuu kan yaadatamudha jechuudha. Kunis odeeffannoowwan Afrikaa keessaa kanneen bahanii mee odeeffannoo Afrikaa keessaa osoo hin bahin ministeerri alaa Ameerikaadha jechuudha. Ministeerri haajaa alaa Ameerikaadha Antonio Blinken daawwii hojiidhaatiif gara biyyoota Afrikaatti dhufuuf akka ta'u odeeffannoo baheetii jira jechuudha. Ministeerri alaa Ameerikaa Antonio Blinken daawwii murteessaa ta'e kana kan geggeessan biyyoota Afrikaa ollaa keenya kan taate Keeniyaa keessatti akka ta'es himameetii jira. Keessumaayyuu pireezidaantii Keeniyaa Uhuru Keeniyaataa wajjinis marii akka taasisanidha kan isaan himani. Qabxiilee marii isaan irratti taasisan keessaa dhimmoota dimokiraasii Afrikaa irratti bal'inanii mari'atu jedhameeti akka eegamudha. Inni biraa immoo dhimma daldala babal'isuu biyyoota Ameerikaa fi biyya Ameerikaa fi Afrikaanota gidduutti ta'e irratti ni mari'atu jedhameeti jira. Akkasumas jijjiirama haala qilleensaa irratti jechuudha. Akkuma beekamu pireezidaantiin Ameerikaa haarofni Baayiden gara aangootti erga dhufanii booda poolisii isaanii keessatti kan qabatanii dhufan keessaa qabxiin ijoon waa'ee haala qilleensaati jechuudha. Sooniyaa kanarratti Baayiden keessumaayyuu imammanni isaan qabatanii dhufan kun waan jijjiirama haala qilleensaatiif bu'aa qabeessa fiduu ni danda'a jedhanitti kan eegamu. Jijjiiramni haala qilleensaa kun biyyoota addunyaa irratti dhiibbaa guddaa fideeti kan jiru. Indaastiriiwwan adda addaa babal'achuu akkasumas oomishin xiqqaataa dhufuu isaati wajjin wal qabate balaa hamaati kan geggeessaatu jiru. Ministeerri alaa Ameerikaadhaas Antonio Blinken Naayijeeriyaa fi Keeniyaa dhufanii akka mari'atan kan eegamudha. Mee qabxiin biraa qabxii waa'ee COVID hindii akka malee weeraraati kan jiru. Akkuma beekamu weerarri COVID hindii weeraraa jiru kun miidiyaaleen idil addunyaa hedduun isaanii kanneen qabatanii bahaati jiranii mee asirratti qabxii jiru kaasa. Koronaa vaayirasii akka addunyaatitti akkuma namoota hedduu galaafataatiin jiru yookaan immoo namoota hedduu qabaatiin deemaatiin jiru tatamsiin isaa saffisaan akkuma deemaatiin jiru hindii keessatti ammoo haalaan dabaleetiin kan inni jiru. Egaa hindi keessatti keessumattuu torban kana keessa torban dabaree kana keessa haalaan daran dabaleetiin kan inni jiru. Egaa hinditti sa'aatii 24 dabre keessatti koronaa vaayirasiitiin namoonni lubbuun isaanii darbee 3293 darbeetiin kan inni jiru. Kana jechuun guyyaa tokkotti sa'aatii 24 keessatti lammiileen biyyattii haala kanaan COVID-19 lubbuun isaanii ni darbataanaaniin kun baay'ee cimaadha. Keessumattuu hindi jalqabbii irratti yoo ilaalteetiin ta'e of eeggannoowwan akkamii akka isin taasisaatiin turte booddee kana immoo deebi'eetiin wayita maroo lammaffaatiin koronaa vaayirasii ka'ee kanatti lammiilee hedduu dhabaatiin kan isin jirtu keessumattuu torban darbe keessanii yaadatte taanaaniin oksijiiniin hir'achuu sireen ciisichaas dhabamu
rakkina hedduutu ture. Egaa hinditti sa'aatii 24 dabre kana keessatti jechuudha. Namoonni 300 fi 60 ol vaayirasii koronaan qabaman keessaa namoota 3293 kan lubbuun isaanii darbe erga vaayirasii koronaa mudatee as biyya tokko keessatti guyyaa tokkotti jechuudha. Hammi lakkoofsi namoota 3000 olii darbeetiin hin beeku kun kan jalqabaatis jedhameetiin kan inni jiru. Biyyattitti waliigalaan dhibichaan lubbuun isaanii kan darbeetiin jedhe kuma 200 caaluu isaa ibsameetiin kan jiru akka addunyaatitti jechuudha. Biyyoota sadarkaa kaa'amee fi jiru keessaa hindi sadarkaa lammaffaa irraa teesseetiin kan isin jirtu. Haala kanaan itti fufti taanaan sadarkaa tokkoffaa irraas ga'uu akka dandeessudha. Keessumaayyuu guyyaa tokko keessatti jechuudha namootiin 300 fi 60 ol vaayirasii koronaa keessatti namootiin 3,000 fi 293 yeroo lubbuu isaa darbu kun riikaardii addunyaa qabatee akka jirudha maddeen oduu kan ibsanii. Hindi keessumaayyuu akkuma tamma kaastee of eeggannoo gahaa taasisaa hin turre yeroo jalqabaatitti ayyaana hundus jedhamu akka kabajaatu jechuudha. Feestivaala akkasii kan isheen kabajaate turte biyya keenya keessatti wantoonni of eeggannoo godhamuu qaban keessaa kun ijoo ta'uu qaba. Keessumaayyuu ayyaanonni jidduu kana dhufaa jiran baay'ee ni jiru. Ayyaanota kanaa wajjin wal qabatee tamsa'iinsi vaayirasii kun akka hin hammaannee fi uummanni of eeggannoo cimaa gochuu akka qabuutan kan hubannu odeeffannoowwan na bira jiran hafanii. Egaa COVID-19 gama hindiitiin akka kanaan osoo jiru Ameerikaan ammoo lammiileen ishii talaallii guutuun guutuutti fudhataniitiin jedhan haguuggee afaanii funyaanii malee socho'uu ni danda'u jetteetiin labsiteetiin kan isin jirtu. Lammiileen talaallii guutuun guutuutti fudhatan haguuggee afaanii funyaanii osoo hin kaawwatin daandiirra imaluu hin danda'anii akkasumas ammoo hirmaannaa hawaasummaa keessatti hirmaachuu ni danda'anii manneen nyaataa keessa socho'uus ni danda'u jedhameetiin kan inni jiru. Giddugala ittisaa fi to'annoo Ameerikaa keessatti qorannoowwan taasifame kanneeniin booda erga talaallii kana fudhatanii booda fayyummaan isaanii guutumaan guutuutti mirkanaa'ee jira jechuudhaan eeyyama kana kennameefiitiin kan jiru. Pirezidaantiin Ameerikaa Joo Baayiden gama isaaniitiin lammiileen talaallii fudhatan haguuggii fuulaa malee hiriyoota isaanii faanas maatii isaanii faanas wal arguu danda'u walittis qabamuu danda'u manneen nyaataa keessas akka barbaadanitti socho'uu danda'u jedhameetiin kan inni jiru. Kun gama COVID-19tiin odeeffannoo hamma tokko gaariidha. Haa ta'u malee keessumaayyuu as biratti wanti nu dagachuu hin qabne Ameerikaan hammam baasii hedduu baasteeti COVID-19f talaalliiwwan hedduu kan kennaati turte jechuudha. Johnson Johnson wajjin wal qabate AstraZeneca akkasumas Proof Biotechnof talaalliiwwan gosa hedduu ta'e san kan appilaayi godhaa turte hawaasa isheetiif. Ta'ullee biyyattii keessatti hammam uummanni of eeggannoo guddaa akka godhu beekamaadha. Haa ta'uyyuu malee lammiileen baay'een akka lubbuu jalaa darbe beekamaadha. Kanaaf kun odeeffannoo ta'uyyuu malee har'allee sadarkaa tokkoffaa irratti kan isheen argamtu lammiileen isii hedduun akka miidhameetiin jedhe kan agarsiisu ragaa wardoomeetir baaseetiin jedhe irratti sadarkaa tokkoffaa irratti haga amma biyyi isitti xiqqixxaatu hanga amma argamu dhabu. Kanaaf of eeggannoo cimaa gochuun gamanuma barbaachisaadha. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya kan daawwataa turtan kun odeeffannoo isin biraa gaati kan nuti turre Sooniyaa Muhammadii fi Abboo Maqaasoo akkasumas seenaa lammii faana taaniiti isin biraan gaati kan turre odeeffannoo keenya xumuree jirra waan daawwattaniif galata qabdu horaa bulaa.